Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon ni amannaamin, amma immoo akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti ani obboleettiin keessan dadhabduuf cubbamtuu kanan ta'e Taaddal Walatta Yesuus taphaa hafuuraa manneen amantaa aanaa wanciitii fi aanaa ammayyaa keessa jiraniin qabadhee waanan isinii dhufeef hanga dhumaatti na waliin turaa. Mudhii kidaana miratii ishiin kakuu fayyinaa waadaa haraaraati. Goorgisii darbaarqaa dhuguman sitti hima namni hamanu jireenya bara baraa qaba. Maaramii godeetti yaa gaddii toleetti hundumaaf toleetti. Mikaa'ila saallanii tulluu gubbaa jira achol ilaallanii. Rufaa'ilii cittuu gaarii yoo godhanis biyyoon naman diddu. Gabri'eelii xummii lubbuu kee oolfachuuf sagadiitii xoomii. Mikaa'ila tirtiraa ittiyyoon dhiyaatu seexanni sodaadhaan kirkiraa. Gabri'eelii gadduu achi deemuuf yaannaan omtuu naman danqu. Goorgisii leemmanii nama isa waammatee dafee qaqqabanni. Maariyaamii gindoo adda hin baani maaramiif Waaqayyoo. Baala waldeedhaan kaakaa eenyuyyuu hin dagatu hundaaf qaba keekaa. Goorgisii sakkiiruu hundaa qixxee laalaa gargar namaniru. Baala waldee mijuu yeeyyin nutti baay'attee nurraan fagaatinaa jechaa jiru. Sillaasee ajoo deemnee jajjabeessinaa nu malee maal qabdii manna amantaa ijoo. Goorgisii corii eebbasaa argatta mee ittuma gorii. Aroo Yesuusii waa'ee biyya lafaa dhiisii mee isa samii kuusii. Gabri'eelii diimtuu gorii salaammadhu darbii yeroo waliso deemtu. Abboo Galiilaa lakkii of qopheessaa dhufaatiin Waaqayyoo ga'eera. Sillaasee waashaa seenaa guddaa qaba eenyutu waa'ee isaa odeesse'a. Baala waldee dibdibbee Waaqayyo cubbuu nurraa dhiqee hafuura qulqulluun nu dibee. Sillaasee dagooyyee mana amantaa kana deemnee haa ilaallu kottaa mee ijoollee. Gabri'eelii abbayyee garaan jabaatinii maaloo yaa Waaqayyo saba keetiif ka'i. Madaanii alamii maragaa namni Waaqayyotti amanu wanta raajii argaa. Uraa'elii gaaguree Yihuudaan gooftaasaa qarshii 30 gurguree. Aroo Mikaa'ilaa amantaan tokko ta'uusaa wangeelarra kaa'eera. Goorgisii adaree yaa Waaqayyo ani warra si jibban hin jibbuuree. Madaanii alamii qal'aa hojii gaarii hojjannaan mootummaa isaa gallaa. Maariyaam Yaazar guyyaa 4tti du'aa kaase Waaqayyo Alaazar. Mikaa'ila qaaqee yoo lafti bari'u mana amantaan deemtu kaatee. Maariyaamii godduu obbolaa taatanii maaliif waliin oodduu. Daaragoot maaramii gooftaa Yesuus haadha keetiif jedhii nutti araarami. Sillaasee qoraatti warra humnaan nama irratti ka'anii anarraatii eegi. Gabri'eelii gooroo mana qulqullummaatti nutiin dhiifnu roorroo. Taklaayimaanoti wancii nutoo isa qabannee seexanni maaf waccii. Qirqoos wancii bantii Waaqaatti yoon ol ba'e ati achi. Maariyaamii arroojjii Waaqayyo nu fayyise seexanni maaf of jajjii. Abboo guutee Waaqayyo mana kiristaanaa eebbuma isaan guutee. Baala waldee baatisii callee yoo manaa qabaatte gati baasiiti. Gabri'eelii shagaagii adaraa yaa dubartii kadhannaaf yoo kaatu mataa kee haguugii. Sillaasee daamuu kiristaanni hunduu mana isaa haa deemu. Gabri'eelii waldoo maqaa keef galata galchu warri qajeeloon. Gabri'eelii kotobaa gooftaan amma dhumaatti mana isaatti sinaa tursiifatu akka utubaa. Baala waldee kabashee durboonnu haa dhaabbattu mirga ilma ishee. Abboo handoodee gadi darbatamnaan seexanni naasuu wadoodee. Baala waldee qilee mana amantaa bukkee dhaabbachuu qabna tawaayidoon kamillee. Amiin kakaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiisee galanni uumaa keenya Sillaaseedhaaf haa ta'u. Bakka dogoggora kootii sirreeffama bakka balleessaa kootii dhiifama isiniin jecha turtiin keessan ammallee sagantoolee keenya waliin haa ta'u.